Hay Walloo koo, qeerroo Walloo kooti, haga ammaa isin bichaadha namni dhufe. Roomaa Muhaammadi, karaan tuula karaan Walloon fidu Tuulama keessa baasa. Oromoo kutaa 11 keessaa Walloo koo bichaadha number waahidii. Waaleykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Roomaa teessan tana jabeeffadhaa isin ijoollee Wallo. Dhugaa isinin jedha. Waaleykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Salmaani, Oromiyaa keessa si bichaadha. Oromiyaa keessa si bicha. Ati akkan. Kuuwwan maafi faayida. Mumkin eksi mumkin sifiriidha kuuwwan. Salmaan, baga nagaan dhufte. Oromiyaa keessa tokkoffaan si. Sanii achi kuuwwan maafi faayida. Maal jettani? Walloo galaa, ani Walloo gala. Namuma nama kabajateef, namuma ofitti nama qabe wajjiin gala, gara garasuma gala namni. Walloo gaafa gadee minxaafii diimaa naa afaa, gaala natti qaltanillee qopheessa, qeerroof qarree Walloo. Kutaa akkaan jaaladhu Oromiyaa keessaa Walloodhaan. Yaabbaxee fanda. Kaboo koo kee haa dho'u. Jook ilmoo mucaa Walloo qaalii namaa, baga nagaan dhufte atillee. Akkas e Salmaan, ati dubbii kana maal jetta? Odoo isin jirtan yoo amma ani Walloo hin gale maal jetta ati? Oromiyaa keessaa ani Walloo filadhe bakka. Walloo biyya gootaa. Walloo biyya diina harcaaftu. Akka ajaa'ibaa kana faarsa ani Walloo. Rabbii gaditti Oromiyaa keessaa Walloo malee waan faarsu. Wa'aleykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Arabni na waamtee haganarra yoo dheeratee jedhe haganuma irratti dubbadhaa. Duraan dursee Oromoon maalirra jirtanii? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Warri salaama narratti qaraatanillee wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu isiniin jecha. Ashama harka fuunee, kabajamtootaa fi jaalatamtoota qaqqaalii ijoollee Oromoodha. Na jaalattanis na jibbatanis alaa keefikuu, ani numa isin jaaladha. Warra Oromiyaa keessaallee garuu irra caalaa Wallo kida. Maaliif jennaan, Roomaa Wallootu jabeeffataa jira malee Oromoon tuwan zirikirikaamiidha. Walloo maal jedhee himaa? Waan Walloon jedhu hin qabu ani. Waan Wallootti qixxeeffadhu abadan hin qabu ani. Warri hinaaftan muka nyaadha. Akkas isiniin jedha. Shama harka fuunee, ijoollee Oromoodhaa qaqqaalii, warri dhuftan baga dhuftanii, warri haftanillee bakkuma jirtanitti nagaa fi rahmanni Rabbii isin bira haa jiraatu isiniin jedha. Waan biraa dubbatu hedaa har'aa duraan dursee uummanni Oromoo social media kanarra jiru waan gargaarsa Walloo maal godhaa jiranii, tumsa isaanii maal godhaa jiranii, Walloo irraa lolli dhaabate yookaan finxaaliyyiin Amaaraa hiraaruu irraa dhaabde jettanii warroonni harka keessan caccabsattanii teettanii, dubbiin akkasii miti. Walloo hin dagatina. Waan tokko tokko mootummaan abbaa irree Abiyyillee nama dagachiiseeti waa godhaa, nama dagachiiseeti fafakkeessee raayyaa ittisa biyyaatii fi jinniif jaankaa achi keessatti ergee malaan sobee sossobee akka nama finxaaleeyyii Amaaraa isaanirraa dhoogguu ta'eet boodarra deebi'ee akka amala isaa gaararraa sanii ummata Oromoo Walloo munkiin cabsuun hin mala. Ummanni social media kanarraa warri afaan bichaa odoo hin ta'in, warri Walloo wajji haqaan dhaabbattan, warri afaan gubbaa kanarraa afaan banbattan immoo ol baatanii hin baninaa dachaa keessatti. Warri Walloo wajjin dhaabate sagalee miti, sa'aatii kanatti ummanni Oromoo Walloo sagalee faaruu isaanii bichaa odoo hin taane Walloon tumsa barbaada. Walloon gargaarsa barbaada. Walloon bakka ijoolleen keenya mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti hiraaramte san bakka akka isaanii bu'anii rasaasa isaanii guutuun barbaada. Akka warra madoo madaa'e isaan yaalan barbaada. Uummanni Oromoo Walloo sa'aatii kanallee beekaa, Oromoo Walloo hoggaa tanarraa eegalee maalirra akka ture hundi kennayyuu hin beekna, waan walitti himnu hin qabnu. Oromoo Walloo haga isaan furmaanni isaanii dhufutti guruppiin ijaarame akka hin dhaabbanne. Abbaan barbaaddan mallaqa keessa wal biratti qaba. Gaafa rakkoon hamtuun galte gaafuma san ol fuudhaniiti rakkoo akkanaa ta'atan tama namatti galte tana furmaata godhaniifi jechuudha. Guruppiin dhaabatee mallaqa uf biratti walitti qaba, haga anaan baatuttu waan Walloo fakkaatu. Waan Walloo fakkaatu haga anaan baatuttu gaafa waa galan, gaafa rakkoon tokko dhufe ufuma biratti walitti qabnee haga taate ufuma biratti cim'ifnee waan Walloo jedhu maqaa dhoofnee uf biratti qabnee Walloofi jennee maa birrii 10, maa birrii 50 waan argineen waan Walloo fakkaatu funduuqa ijaarree funduuqa keessatti hin darbine, waan Walloo fakkaatu. Gaafa rakkoon hamtuun dhufte achumaa fuudhanii rakkoo hamtuu san fala ittiin baasanii jechaadha. Warroonni Oromoo Walloo wajjin dhaabbattan, warroonni afaaniin akka Laallibalaa asirraa iyyuu dhabaattanii Oromoo Walloo tumsitan, Oromoo Walloo yoomiyyuu hin dagatamu. Oromoo Walloo akka dagatamu hin jiru. Abiyyii makalaakayaa, raayyaa ittisa biyyaa, jinnii jaankaa achitti erga kanallee hin amanina. Abiyyi jechuun akka fincaan gaalaa of duuba deeba. Gara inni nama nyaatuun hin beekan. Gara inni namatti garagaluun hin beekan. Ummanni keenya, ummanni Oromoo Walloo akka of hin daganne keessaa alaan. Akka of hin daganne raayyaa ittisa biyyaa nu erge, makalaakaan nu wajjin jira, makalaakaatu finxaaleeyyii Amaaraa nurraa dhoogga jettanii akka of hin daganne. Maaliif jennaan, Abiyyi yoo har'a waa dubbate boru jijjiire. Abiyyi sa'aatii 6 keessatti yaada ofii akka gaararraa yeroo meeqa jijjiiraa oolaa jechuudha. Mumkin isin jilbiiffachiisee, uummata Oromoo Walloo jilbiiffachiisee uf jalatti deebisee bilxiginnaan adeeggaraa jedhee sobee makalaakaa akka waan finxaaleeyyii Amaaraa irraa achi dhoogguu ta'e uf jalatti deebisee jilbiiffachiisuun hin mala. Uummanni keenya Oromoo Walloo uf hin dagatina. Uf hin dagatina, uummanni isaa isinuu uf hin dagattani, uf hin dagatina. Akka isuma isumaa miti ka isin nyaachise, makalaakaa hedduu keessa seensisee sobee akka ijoolleen ofirraan dhooggine ka ijoollee nyaachisee ijoollee miidhallee barraayyama ittisa biyyaa kanniini. Raayyaa ittisa biyyaa odoo hin taane, kunniin raayyaa ittisa biyyaa ka maaliiti? Maali ittisan biyyarraa isaan? Biyya keessa deemanii yoo biyya fixan malee waan daangaa irraa waa ittisan wayiituu hin qabu jarri. Haga Abiyyi dhufe raayyaan ittisa biyyaa Oromoo tana ittisaa jira malee akka isiin olii gadi sochootee diinallee ofirraan dhooggine fixaan ittisaa jira malee diina wayiitu isaanirraa ittisaa hin jiru. Raayyaan ittisa biyyaa daangaa eeguu hin qabu yoo Oromoo fixe malee. Ummanni keenya Oromoo Walloo uf hin dagatina. Warroonni ummata Oromoo Wallooti tumsitan immoo tumsi keessan akka duubatti hin deebine. Akka duubatti hin deebine, akka lakki lolli qabbanaa'eeti kalaas amma rakkoon homaan jiru jettanii akka of hin daganne. Rakkoon takka namatti galte taanaan dursaniit yoo mallaqni lafa jiraatee mallaqa kuufatanii jedhan, rakkoo walitti dhufaniit mallaqa san baasanii rakkoo namatti galtee galtee saniin furanii jechaadha. Warrummaan guruppii keessa jirru kun akka guruppiin kun addaan hin cinne, mallaqa illee guruppii irratti kennuu baannu, mallaqa keenya uf biratti haa tumsinu, uf bira haa kennu. Maqaa Oromoo Wallootiin hundi kennaayyuu warri Oromoo Walloo gargaaraa jirru, maqaa Oromoo Walloo jedhee anillee waan tokko ijaaree waan tokko keessatti darba. Mallaqa Oromoo Walloo gaafa rakkoon takka galte achumaa fuudhan, achumaa fuudhanii Oromoo Wallootiin gargaaranii jechaadha. Oromoo Walloo jechuun ummata diina keessa jiru, ummata diinni a'oo keessatti galfatee isaan nyaatuuf marseetiniin keessa taa'u jechaadha. Har'a gargaarree boruu hin dhiifnan jennu. Haga isaan waan tokko baanitti, Oromoo Walloo murtiin tokko akka haga isaanii kennamutti, har'i gargaarame boru hin dhiifnaa jechuu miti Oromoo Walloo. Oromoo Walloo haga ufiin ufii isaatii abbaa ofitti ta'utti, mumkin haga saba isaa guddatti dabalamutti, Oromoo Walloo tumsa barbaadaa jechuudha. Ka isaanii waan salphaadhaa miti. Oromiyaatti dabalatuuf, dabalamuuf waan baay'ee nama barbaachisa. Achitti immoo ufiin of bulchuun baay'ee nama hin barbaachisu yoo uummanni tumsa godhee fi sagalee ta'eef jechuudha. Hin dagatina waan Oromoo Walloo hundi keessaniyyuu. Asirratti waan dubbatu barbaadu jira ka Oromoo Walloo asumarratti ka'a. Amma ka dubbatu barbaadu waa'ee warra Sikkoo Mandoo kanarraa waa dubbatu barbaada. Warra Sikkoo Mandoo irraa wanni dubbatu barbaadu, yoo as keessa jiraattan na dhaggeeffadha. Warri Sikkoo Mandoo hin jirtanii yaada, yoo jiraatu ka jiru namni lamallee yoo jiraate dhaggeeffadha. Sababa hurriitiin iyyaa jirtanii jechuudha. Biraan naagaa isin ijoolleen keenya warra as keessa jirtan biraan naagaa. Warroonni ijoolleen keenya ka kutaa gamaa jechuudha, warri kutaa Baalee. Yoo hurriin tokkichi isin girgireessu akkanatti salphina keessan malee ani waan biraan ajabne. Ani garaa hurrii hin qabu. Hurrii nama arrabsu hin jaaladhu ani. Hurriin nama arrabsu hin deeggarus, hin jaaladhus. Hurrii bakka itti jaaladhu qaba, bakka itti jibbu qaba. Arraba inni nama arrabsu ani san jaaladhu, hin deeggarus, hin jaaladhus. Garuu bakka inni Arsii takkitti godhu jedhutti hin jaaladha yoo danda'e. Dhugaan jirtu tanuma ani. Dhugaa irraa maquu, dhugaa irraa dhamiqeetiin dharafaan illee deemuu hin jaaladhu ani. Garuu inni ka waan babbadaan inni nama arrabsu, jecha isaa, jecha inni jecha adda addaatiin lafee nama cabsu hin fedhu. Garuu gaafii ani ka irraa qabu ka hurriitii miti. Isin ijoolleen keenya, ijoolleen kutaa Baalee, akkamitti ijoollee shamaraa hanqattanii hurrii wajjin akkana girgirooftanii, hurrii waanuma hurrii kana hafarsitanii, waanuma hurrii kana ganamaa galgala boottanii isin jala saalfannee jirra? Maaliif jennaan, hurriin gaafa nutti garagale nu shamar Arsii mucuqcuqcuqcuq godhee nu arrabsa. Namni takkittiin, shamarri Arsii takkittiin gadi baatee hurrii deebii deebistu hin jirtu. Takkittiin maaf nu arrabsita jettee deebii isaa deebistu hin jirtu. Isin akkamitti warri surree hidhate, warri surree hidhatee deemu, jecha hurriitiin akkana girgirooftanii salphinna keessan isin kolfaa jirti Oromoo? Namni tokkichi akkamitti nama mara girgireessa yaa jamaa? Jawaar Muhammad duulli social media kanarraa itti baname bar duula diqqaa miti. Udda gaafa Jawaar Muhammad Oromoo firstiitiin ol ba'e guyyaa takka gabbaye nam tokko deebii deebisee beeka? Nu warri shamarri teessan, shamarri Arsiidhaa jechuudha. Dhagaa ilmaan Sikkoo Mandoo, warri rijjaaliin maafi faayidaa isin faayidaan qabdani. Nu shamarri kilmaa hurrii waan barbaade jedhee yoo inni nurraa waan uffata nurraa mulqee nu arrabsisaa deebiin deebifnu. Bakka hurriin nu arrabsee, nu arrabsee waan nu deebisuu fidinnaan nu dhiise. Nu dhiise. Nun arrabsu. Isin akkamitti hurrii jalaa akkana girgirooftanii salphattanii jarana? Oromoon hurri kolfaan jirtu. Hurriin nama tokkicha namni isaan wajji bu'eetiin ijoollee kutaa Baalee ka gamaatitti duulaa jiru hin jiru. Martuu cal'ifneetumaan laalaa jirra. Martuu dubbataa hin jirru. Hurriin tokkichi akkamitti akka farda roobaati isin girgireessa akkanatti? An isin jala saalfadhe, wallaahi billah. An isin jala saalfadhe. Akkami hurrii gabbaatanii deebii kennitanii hamilee gootaniif isin? Hurriin nurraa maaliif dhaabate? Maaliif nu arrabsuu dide? Maaliif nurraa dhaabbate? Deebii kennuufii dinne. Waan barbaade haa haasa'u, waan barbaade nuun haa jedhu. Isin har'a shamara teessan hanqattanii yoo isin akkanatti iyyitanii jettan salphina. Salphinna guddaa, wallaahi salphinna guddaa, salphinna guddaa. Marti keessanuu warra boo'icha hurrii taatanii jirtan. Kaayyoon keessan hurriin akkana isin girgireessaa jira. Hurriin akkanatti girgirii isinitti fidee jira. Akkamitti hurrii tokkicha jalaa isin dhiira taatanii hurrii tokkicha jalaa akkana iyyitan? Yaa jama'aa, saalfadhaa ka. Oromoo irraa biraa irraa baradhaa. Shamarran teessan irraa baradhaa. Biraan naagaa ijoolleen keenya warra as keessa jirtan, warri as keessa jirtan, ijoolleen teenya, ijoolleen Oromoodha. Share godhaati ijoollee teenna tasi, ijoollee teenna ta kutaa Baalee. Ijoollee teenna ta kutaa Baalee biraan naagaa, hurrii biraanii miti. Hurrii biraan naan gayina. Hurrii bakka inni nama arrabsutti hin dhaggeeffata. Adii walitti qabnaa, wanni isaa hundaanuu bakka inni nama arrabsutti lubxaa tana takka isan deeggaru an hurrii. Bakka inni nama arrabsutti hin deeggaru odoo wanni fedhe gale. Garuu bakki itti hurrii deeggaru hin jira. Arsii takka taana. Nu hin nyaatamin. Diinni nu keessa seenee nu nyaatin. Lafti teenna fudhatamaa jirti. Nu Arsii takka afaan takkaan dubbanneetiniin afaan takkaan ofirraa qabsoofnee diina lafa teenna seene kan nurraa kaafne inni jedhu hin deeggara, hin barbaada. Jarana, garaa keessaan itti dhaqaa, nama kana amansiisa. Arrabni bu'aan qabu, coollaa roobaan badadu jedhan. Hurriin odoo isin kafan irraa baaftanii qullaa gadhiiftan hin cal'isu. Gowwaan ta'ina, nama barate ta'aa deema. Hurriin maal arrabsitanii miti, odoo isin surree fi uffata inni qaamarraa qabu kana guutuu irraa baaftanii gadhiiftanii hurriin isin hin dhiisu. Hurriin isinumatti dabalee isin arrabsa. Namni tokko bar illihii keessa nama hin seensisin, dhaabadhaa of laalaa isin, yaa jamaa. Maali jarana kun? Isin gogoraa uffadhaa ka isinii kenninuu laata? Qamisii baafannee isinii haa kenninu isin. Surree nuu kenna. Isin surree nuu kennaa, dhiirri teenna kutaa gamaa surree teessanaa uffannuun, isin qamisii gogoraa uffadha, gogoraa bitadha, gogoraa uffadha. Eshaada. Isin dhiiraa miti, wallaahi billaan isin tuffadhee jira. Ani shamarri nama, dubartiin nama holtu, dhiiratu nama hola. Dubartiin uumaa isii keessatti dubartiin hin holtu. Oromoo bakka barbaade yoo ta'e dubartiin hin jaalatti. Dhiirri garuu nama hola, dhiirri badaadha. Dhiirri ganda isaanii keessa jiraatu hin dandeettu, dhayixee jibbamaadha dhiirri. Isini hurriin tokkichi isin girgireessee akka hidda hadaamii. Wallaahi billaa hidda adaamiiti isin. Anuu maqaa isinii baas, hidda hadaamii, hiddi hadaamii yoo takka buqqisan mara wajji daaqa jedhan. Isin san. Akkamitti hurriin takkichi balaa isini buusee isin rereeqqisiisee iyyisisiisee iyyitanii asirraa waan qabdan fixattanii, waan ka gamaallee fiddanii walitti laayixanii, ka gamanaallee fiddanii walitti taa'a. Arsooma keessan ofi beeytanii miti. Erga arsooma ofitti beeytanii jettan, akka Arsii taate, akka Arsii taate nullee hin deeggarra. Akka isin Arsii taate nullee isin deeggarra. Qumsuma lafaa immoo haa badu hin jennu, abbaan barbaade haa badu haa jedhu, dantaa isa kennaa miti, numa isaan keessa illee hin jiru. Garuu hin girgiraayinaa, yaa jama'a. Hin girgiraayinaa, namni tokkichi isin hin girgireessin. Abbaan barbaade yoo waan barbaade jedhe, ani na ajaa'ibaa bar, isin taazzabeet uf taazzaba deebi'ee. Yoo inni irraa jala deebi'ee hurriin akkasitti nu arrabsu, hurriin akkasitti nu arrabsu, nu dantaan goonuuf dantaa mataa isaati. Maal rakkanne nu? Waan inni hin qabne yoo inni nutti maxxansaa oole sa'a 24, nu saniif san ta'uu hin dandeenyu. Maal hin beekna, dalagaa keenya uf beekna, waan dalaynu hin beekna, dantaan qabnu, bakka hin qabnu kanaaf. Isin yoo boo'icha bichaa ganda taaziyaa. Astaghfirullah. Wallaahi billahi qe'ee taaziyaa. Hurriin na arrabse, uu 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 uu. Hurriin akkana naan jedhe, haa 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 haa. Oromoon biraa wallaahi isin kolfaa jirti. Mataan isaa hurriin isin kolfaa jira. Haa girgiraayani cal'isaa jedhaa jira hurriin yoo nu dubban. Hin iyyisiisaa, haa iyyani, cal'isaa nuun jedha. Nama kana wajjin yoo deemtan, ufii uf diqqeessitan, ufii hamilee itti gootan, ufii fuutanii hurrii fuutanii ufii keessanii gubbaa kanarra keettanii jala dhadhaabataa jirtanii jechuudha. Hurrii jalaa cal'isa. Hurrii deebiin deebisinaa fi yaa jamaa. Hurrii haasa isaa gata. Hurrii tuffadha. Nama tokko isaa wajjin namni deemu jira hurrii wajjin. Mee hurrima wajjiin nama deema'aatiin hin jiru, hurrii wajjiin nama deemee nama inni baay'ifatee dhiira hurrii wajjiin achirraa isin arrabsitu as fida. Ani mataan kiyya hurrii yoo awwala awwala hurrii yoo awwala waan gaarii dubbatee arge share godha. Yoo inni maarree kutaa Baalee, maarree kutaa Baalee jedhe, daddafee of jalaa baasa, share sanillee daddafee achii kaasa. Arraba san hin fedhu ani. Gurri kiyya arraba sanillee na dhaga'uu hin barbaadu ani. Nu hagana beeynee isin akkamitti hagana wallaaltan? Rabbuma keessanii jedhaati, ilmaan Sikkoo Mandoo ta laga gamaa, Waabee gamaa biraan naagaa, ta kutaa Baalee biraan naagaa, warra as keessa jirtan haa dhaggeeffatanii. Dhaggeeffadha. Hurrii wajjiin hin deeminaa, hurrii wajjiin hin deeminaa. Hurriin yoo isin akkana iyyitan hin kolfa, wallaahi billaahi. Hurriin hin kolfa. Haa girgirooftu, cal'isin girgireessaa jedha hurriin. Hurriin kanaa miti, haasaa inni haasaye sanii miti, odoo waan inni hin dandeenye fuutee itti kennite hurriin isin jalaa hin deebi'u. Hurriin nama deebi'uu miti, hurrii jalaa galaa, hurrii wajjin hin iyyinaa isin. Dalagaa keessan dalagaa, uf ijaara. Akka dhiiraatitti deema. Uu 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 uu, ani bade, ani bade, maarre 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 maarre, goma inni isin arrabse saniin of arrabsitan deebitanii. Akkamitti arraba inni isin arrabseen deebitanii of arrabsitan isin? Allama akkamitti of arrabsa? Odoo hurriin na arrabse arraba san gabbayeetiin social media alam addunyaan laaltu irratti himadhaa dabalee. Akkasitti barattanii isin. Yaa jamaa, wal dhooggaa, ofillee wal dhooggaa. Nu bar amma isin amma isin akkana jettanii, isin waan barbaaddan haasa'anii waan barbaadan jettanii, nu bar dantaan qabnu bar. Fakkeenna amma isin Arsiin gabaree kenna yoo jettan, nu lafa abbaa keennaa dhayinee qotannee, nu abbaa keennatti gara diigallee, isin immoo gara ashkara Arabaatiif ashkara faranjii taatanii jennee deebii isinii deebifnan gabaabamatti. Isin uu uu uu, ani bade, ani bade, ani bade, uu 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 uu. Kana ani isin taazzabee jira, haga namni nama taazzabu. Taazzabamtanii jirtan. Adabadhaa, waan hurrii hin haasayinaa. Hurrii ufii keessanii hamilee itti gootanii hurriin isin dhiisu. Dhaamsa kiyyaa fudhadha, gurratti isin calahu. Yoo fudhattan fudhadha, yoo fudhatuu baattan hurrii wajjiin maaraatoonii fiiga jennaan isinii dhumatte. Hurriin uffata qabu baaftee odoo irraa lafa keettee hurriin sarmeen galu. Hurrii salphisuuf jalaa cal'isuudha. Wajjin iyyuu dhabuudha. Wajjin haasa'uu dhabuudha. Waan isaa lafaa kaasuu dhabuudha. Warra Baaleen balleessuu maalii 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 maalii? Maalii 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 maalii? Akkana jetti kun jarri aktivistoonni, aktivistoota warra ofiin jettee social media kanarra iyyitullee, Baaleen balleessuuf maalii maalii maalii? Baaleen isin safaaxatti badde jettanii yoo gattan akka hagasuma bar dubbiin dhumatee jira. Safaaxatti badaa, safaaxatti badaa, kutaan Baalee qaldima kanatti badaa yoo jettanii deemtan, isin hurrii wajjin iyyitanii lafti teenya dhiibamteetiniin gara Roobee jirti liyyuu hayiliin Somaalee.